marii keenya har'aatiin shira diinagdee irratti raawwatamuu fi haala yeroo biyya keenya wajjin wal qabsiisnee mari'anna. Mata duree kana irratti har'a asitti kan nuun waliin mari'annu keessummoonni keenya obbo Nawaay Magarsaa hayyuu fi xiinxalaa diinagdee akkasumas Piroofeesara Gargaaraa Alamaayyoo Gonfaa Yuunivarsiitii Naannoo Oromiyaatti barsiisaa seeraati. Jalqaba waamicha OBN isinii taasise kabajaan fudhattanii akka nuun dhimma kana irratti mari'annuuf waan asitti nuuf argamtaniif maqaa hordoftoota OBN guddaan isin galateeffadha. Baga nagaan dhuftan. Egaa akkuma beekamu isinis quba qabdu yeroo ammaa kana haala qabatamaa biyya keenyaatiin biyyi keenya humna keessaa fi diina alaa ittisuu qolachuu irratti duula keessa jirti. Dhimma kanas ilaalchisuudhaan hundumtuu qaama duula kanaa akka inni ta'u waajjirri ministeera muummee tibba darbee ibsa inni baaseen mirkaneesseeti kan inni jiru. Sanaan wal qabsiisnee egaa nuti immoo akkaataa ogummaa keessaniin duula kana keessatti kan ilaalamuu qabu dhimmi diinagdees keessa jira waan ta'eef mee akka yaada ka'umsaatti shiroonni diinagdee yeroo akkasii kana raawwataman maal fa'i akkamittiin ilaalamuu kan jedhu irraa kaanii waliin mari'anna. Carraa jalqabaa obbo Nawaayiif hin kenna. Galatooma carraa kana nuu kennuu keessaniif galata guddaa qabna. Waa'ee biyyaa irratti waliin mari'achuun barbaachisaadha. Egaa akkuma sirriitti beekamutti biyyi keenya amma waan cimaa keessa jirti. Bakka itti waan hundumaanuu harka wal qabannee darbuu qabnu. Jabinni biyyaatis bakka inni itti safaramu bakka kana harka qabannee keessa darbuu hoo dandeenye harka bakka jirrutti wal gargaarree keessa darbuu hoo dandeenye fuuldurri keenya baay'ee ifa ta'uu akka danda'u biyyatti xiqqaadha amma guddaatti biyya keessattis biyya alaattis uummanni akka biyyaatti akka harka wal qabatee jira. Garuu wanni irraanfachuu hin qabne immoo kanuma keessa wanni nu irraanfachuu hin qabne amma qaala'insa jireenyaa amma biyya keessatti mul'achaa jiru kana han uumuus nama han immoo hiikus nama waan ta'eef isarratti irraanfachuu hin qabnu harka wal qabachuu qabna waan jedhuun qaba. Egaa hoggaa qaala'insa jireenyaa kana biyya keessatti arginu keessayyuu ji'a lamaan infleeshiniin haa ta'u hoggaatti lakkaa'amu malee ji'a lama ji'a sadeen darbe kana hoggaa laallu nyaata irratti infleeshinii meeshaa nyaata ala ta'e irratti hoggaa laallu xinnoo wanni dabalaa jiru hin jira. Kuni maaliif dabale jechuun hin danda'amu. Haala qabatamaa amma biyyi keessa jirtu kana olaalle sirumaayyuu haalli ittiin to'atame waan bareedaa ta'uu namatti argisiisa dhugaa dubbachuudhaaf hoo keessa gadi seennee ilaalle. Kuni waa lamarraa ka'uu hin dandeenye. Tokkoffaa waggoota darban kana keessa ikoonomiin biyya keenya bakka kam ture diinagdeen biyya keenya bakka kam ture yoo jennee ilaalle baay'ee kaazinaa duwwaa bakka itti fudhanne ture. Sana jajjabeessanii ergaas hin geenye immoo waraana dirqamaa kanatti galuun dirqama ta'e dirqama waraana keessatti qaala'insi jireenyaa hin jiraata. Yaa xiqqaatu haa baay'atu malee nuti olmoos ji'a 9 ol kana keessa turre kana keessatti asiin gaameet jira jechaadha. Amma immoo haalli waraanaatti fufaa dhufe kanaan qaala'insi jireenyaa kun xinnoo waan ol ka'u argisiisee jira jechaadha. Kuni beezikaalii karaa lama dhufa jedhee tana manaan. Tokkoffaa mootummaan waraana dirqamaa kanatti hoggaa galuu waan gochuu qabu jira. Baasiin barbaachisaan ta'an baasuun barbaachisaa ta'a. Kuni dirqama manii sappilaayii kan jennu san yookaan birood manii kan jedhamu hin jira. Hoggaa gabaa keessatti inni dabale dhiibbaa infleeshinii irratti fiduun hin jiraata jechaadha. Karansii biyya alaa kanas hoggaa fudhannee ilaallu ofumaafuu uummanni warra biyya keenya fakkaatu kana wal qabsiisnee hoggaa ilaallu hin jiru. Shoorteejiin hin jira. Gabaabinni hin jira gabaa irratti. Ishumaan immoo investarri guddaan mootummaadha. Konsuumarii guddaanis mootummaadha. Mootummaan sana fayyadamuutti hoggaa dhufe hir'inni dhufa jechaadha. Karaa sanaan wal qabate keessayyuu meeshaan biyya alaatii dhufu gatii dabaluu isaa waan argisiisu jira jechaadha. Kuni dirqama yeroo akkanaa kana keessatti hin jiraata jechaadha. Akkamitti keessa dabarraadha wanni guddaan uummanni jeeqamuu qabu kanaan.
amma fakkeenyaaf torbanitti meeshaan gatii keessayyuu biyya alaatii dhufnu karansiin waan gabaabinni gabaarra waan jiruuf hanqinni waan gabaarra jiruuf meeshaan biyya alaatii dhufu gatii dabaluu argisiisa ta'a. Tasgabbaa'uu barbaachisa jechaadha amma. Yeroo baay'een karaa maakiroo ikoonomiksii kana hoggaa fudhannee ilaallu infileeshinii irratti gatii dabaluu kanarratti wanni yeroo baay'ee dubbatamu hin jira. Afaan Ingiliffaatiin animal spirit jedhama infleeshiniin sun maal jechaadha animal spirit yookaan inflation inertia jedhama inflation inertia jedhama expect eegumsi namaa bakka gatiin dabalaa jira han jedhu kuni sammuu nama baay'ee jeeqa. Ajandaa ta'a. Maal sammuu keenya hundumtoo iddoo beeknu ani fakkeenya tokko kaasuun barbaada. Bara 1998 akka lakkoofsa keenyatti filannoo bara 1997 barii waggaa sanitti biyya keenya keessatti infleeshinii guddaatu ture. Gara malee uummanni keenya hin yaadata warri yeroo san jiru. Ani fakkeenyi asirratti kaasuu barbaadu maali? Ganama ashaboo kiiloon tokko birrii tokkoo fi saantima 25 ture. Ganama galgala toora sa'a 12tti qarshii 25 gale. Maaltu kana uumoo jette waan duratti kaasisan jecha the animal spirit of inflation namni sammuu keessatti uuma inflationiin waan dabalu jira waan nama duratti kaasisanii wal qabate amma waggaa hard currency fa'aa waggaa dhabame waan biyya alaatii dhufu kuni normally namni black market kanas dhaqee maal godhee saabootaajii warra kana keessa bu'aa buufachuu barbaadu hin jira keessayyuu yeroo amma jiru kana keessatti ikoonomiin daldalli harka eenyu ture kana dura hojjenne uummata keenya baay'ee haasa'uun barbaachisu kun jarri sun immoo saabootaajii uumuu barbaadanii kun hin jira garuu kanaan uummanni kaka'ee of jeequu hin qabu jeequudhaan wanni godhan hin jiru keessayyuu immoo wanni baramuu qabu kanarratti maali amma warri gurguru keessayyuu bishaan liitira tokko gatii dabaltee gurgurte galgala ashaboo waggaa bittu sitti dabalan hin hafuun. Kanaaf uummanni keenya kanarratti wal eegee bakkeen amma jirru kun bakkee rakkisaa bakkee ulfaataa waan ta'eef dirqamaan mootummaanis uummanni keenyas bakkee jiru waan ta'eef wal eeguu harka wal qabu barbaachisaa waan ta'eef kanarratti wal eeguu barbaachisaa jechuun barbaada. Dinagdeen biyya kanaa waggoottan 30 darban kana harka eenyu ture kan jedhu beekamaadha. Sanaan wal qabsiisuudhaan mee ka'umsa amma haala yeroo biyyi keenya keessa jirtu wajjin wal qabatees dhiibbaan yeroo sana dinagdeen kun namoota garee dhuunfaa harka galuunsaa walka'iinsa gabaa fi shira dinagdee ammaatii fi qooda qaba jettanii ilaaltume haala waliigalaa jiru akkamittiin nuti xiinxaltu. Akka biyyaatti wanti ammatoon jaalatiin keessa galee jira waraana duubaaf keessaan nutti ka'ee akka biyyaatti biyya baraaru biyya oolchuudhaaf dhibbaata sadhumaa biyya kana oolchuudhaaf sabni biyya kanaa hundumtuu harka wal qabatee yeroo itti ka'ettidha. Jaarsi jaartiin namni hundumtuu qabu biyya isaa oolfachuudhaaf biyyuu jiraata waan ta'eef kana keessatti gaa maaltu jiraachuus danda'a naturally plus akka biyya keenyatti immoo maaltu uumamaa jira. Haala dinagdeen ammatti deemaa jiru kan gabaan ammatti deemaa jiru normal inflationii jedheen yaadu is an artificial man-made marketiitu uumame namtolcheetu uumame kun immoo akkamitti uumamuu danda'a monopoliidhaan karaan dura dinagdeen harka nama muraasaatti qabamee ture maallaqni harka isaaniiti dinagdeen harka isaaniiti warruma kaleessa biyya isaanii maallaqa keessaaf alatti guurrateetu har'a deebi'ee nu lolaa jira. Maallaqni kun harka isaanii jira gabaa akka barbaadanitti manipuleet godhanii boccuu saboteejii adda addaa uumuudhaaf carraa isaanii uumee jira. Irraa kana fi amma hard currency yookaan maallaqa biyya alaatti jennee sababa tokko gochuu waamuu hin dandeenya. Of course hin qaba dhiibbaa dinagdee irratti infleeshinii ol kaasuu danda'a. Dhimmoonni kaan garuu gonkumaa kan hard currency yookaan maallaqa biyya alaa doolarii wajjin waliin qaban anumti qe'ee keessaa bitamu goommanni shunkurtiin qe'eedhaa buqqa'ee gurguramu gabaatti harka qarshii meeqa gahaniiru. Wanti kaleessa bitame silaa boleessi koo kaasaa ture har'a deebitee bituu hin dandeessu dachaadhaan dabalee seeqa. Kun immoo odoodhuma shallaga maallaqa biyya alaarraa kan maddu ta'eeti dachaa al tokkoon halkan tokkoon adda addummaa isaatii gidduutti hin dabalu. Kun namni ta'e jedhee kan dinagdee kan harkatti galfatee kan to'atee jiru gabaa kan akka barbaadeetu ofiisaa hojjetee kan uummata dararaaf
yookaan gara biraatiin waraana diinagdee irratti gaggeeffamaa jirudha. Waraana kana uummata jeeqaa jira. Maaliifin diinagdee irratti waraana banu tokkoon mootummaa dadhabsiisuudha. Mootummaan yoo diinagdeedhaan utubame siyaasni eessa ga'uu hin qabu. Biyya eeguudhaaf biyya ittisuudhaaf duula gaggeessuun illee diinagdee murteessaadha. Diinagdeedhaan laafifti jechuun gara biraatiin polotikaalii siyaasaan humna mootummaa waraana qabu laaffisuu jechuudha. Tooftaa kanatti fayyadamaniiti kan isaan amannuu irratti gaggeessaa jiran. Amma qaala'insi jireenyaa isaa dubbatamuun ol gahee jira. Yeroo namni gara du'aatti siqu gara rakkatu boruma gaaffii mootummaa irratti gaasuu danda'a. Gaaffiin biyya hambisuu biyya oolchuu asanitti yookaan hojii manaa mootummaa tokko isa guddaa ta'e jiruuti. Gaaffiin diinagdee uummata irraa moggaadhuuf mootummaa yaalimaa keessa galcha. Kana ta'e jedhamee kaalkuleetee tooftaa ittiin mootummaa dadhabsiisanidha jedheetanii yaada kan isaatti fayyadamaa jiran. Kanaaf dhiibbaa isaaniiti dhiibbaa diinaati. Yeroo waggaa 27 darbee biyya kana qorqaa ture diinagdee harka galfatee shaallaga biyya alaallee kan biyyattiin kun qabdu baajata biyyi kun qabu zeeroo kaazinaa yookaan duwwaa kan mootummaa ce'umsaa mootummaa riiformiitti kan isaan laatanii darban kana lafaa fuudhanii fooyyessuun otoo mootummaan tattaafataa jirutti waraana irratti labsan waraana biyya irratti labsame. Kanaaf egaa kanaaf saba kanaaf namtolcheedha kanan jedhee diinagdeen harka nama muraasaatti to'atamee waan jiruuf gabaa kana kan barbaadan gochuu danda'u. Gonkumaa normaal infleeshinii isa saayinsiin beeku miti amma kana amansiisuu kan dandeenyu. Normaal gonkumaa isa uumamaan gatiin dabalu qaala'insa gabaa miti nama uumamaa jiru. Sababiin isaa kaleessa hafaadha daqiiqaa sa'aatii gidduutti dachaan gabaan dabalu fayyaalessa miti dhukkuba qaba dhukkuba isaa immoo ta'e jedhamee kan harka diinaatiin uumameeru jedheetanii nan yaada. Agarsiisuma tokko tokko mee kaasnee ilaallu obbo amma fakkeenyaa fi darbee amma birriin naannoo kun yeroo itti qabamu hin mul'ata. Tibba kana immoo amma gabaa gurraachaan yookaan bilaak maarkeetiidhaan doolaarri tokko haga birrii 70 olii 72 sharafama. Garaagarummaan sharafa sirrii kan baankii wajjin jirullee xinnoo ishee bal'achaa jira kan jedhutu odeeffannoon jira. Egaa kana wajjin wal qabsiistanii yeroo ilaaltan amma kan amma gargaaran Profeesaraas kaasaniin wal qabatee mee shiroonni kun mee iddoo kamitti mul'achaa jiru mee maal taasisabdu akka ogeessa diinagdeetti kunoo mee qaama duulamma biyya kana irratti banameeti jennee ilaaluu dandeenya dhiibbaa alaa wajjin waan jiru kan akkamittiin nuu xiinxaltu. Dhugaadha. Amma silaa diinagdee biyya keenya kana waggaa fudhannee ilaallu waa baay'eetu babbadaatu jira. Waa baay'ee ogguma waggaa 40-50 achi duubatti yoo deebisnee ilaalle akka biyya ikonomii yookaan diinagdee bilisaatti geggeeffamtutti riifoormii gurguddaa baay'eetu barbaachisa. Mootummaan keenya amma jiru kun immoo gaafa riifoormii san jalqabu waa gurguddaa tolchaa dhufee jira jechaadha. Sana odoo dhumaan hin gahin amma waraanni dirqamaa kunillee dhufee sana jeeqaa jira attenshinii garasitti achi deebise malee waa baay'eetu jira. Poolisii amma fakkeenyaaf moonitarii poolisii kan jennu hin jiraame ikonomii keessa qarshii ammamiitu deemaa jira kan jedhu ikonomii biyya tokko keessatti diinagdee biyya tokko keessatti yoo kun hin beekamne gatiin hin oomtuu hin jiru jechaadha. Akkuma ammaati kaaste sana immoo biyya kana keessa qarshii meeqatu ikonomii keessa jira yoo jennee laalle waanuma samuuna qabamee saaxinii guddaadhaan qabamee deemaa jiru sun qarshiin kaazinaa mootummaa ala jira jechaadha. Baankiin biyyoolessaan beekne ala jira jechaadha. Kun immoo sabotaajii namoonni dhuunfaa waraana kana qophaa'aa turan ikonomii keessa jira jedhamee tilmaamame immoo biyya almaa ollaa keessa illee bahee jira yookaan immoo qoforamee lafa keessa jira jechaadha. Amma kun hin sirratinitti diinagdee biyya tokko to'achuun baay'ee ulfaata. Keessayyuu moonitarii poolisiin yoo hojjechuu baate waan amma haasofnu kun infleeshinii fa'aa qaala'insa jireenyaa jiru kanarratti dhiibbaa guddaa qaba jechaadha. So waraana isaan amma achii dhukaatan san qofarra waraanni diinagdee illee akka amma jedhame sana banamee jira jechaadha. Irra caalaa ulfaatan immoo waraana diinagdeeti. Kanaaf kun karaa mataasaa qarshiin sirrii ta'uu baannan qarshiin ikonomii keessa deemu sirrii ta'uu baannan sirriitti reeguleetiin ta'an hin to'atamne amma achi keessa deemaa jiru hin beekamne taanan homtuun beekamu jecha. Gaafa namni barbaade ikonomii keessaa harkisee yoo baasuu danda'e gaafa barbaadan immoo akka fe'anitti itti galchanii gurguranii bitanii bahuu danda'an
ikonomii san mootummaadha to'achuun nama dhibaa jechaadha. Abbaa fe'etu abbaa kanaa tolfachaa turetu qanii sana warraaqsa jechaadha. Baay'isoo waraanni kuni waraana salphaa miti. Amma ani dhaggeeffattoonni keenyas uummanni keenya san beekuu qabu waraana salphaa miti. Waraana waggaa 30 itti qophaa'ame jechaadha. Anaaf akka nama waggaa kana keessa as keessa jiraatetti dhalatee keessatti guddatee waggaan laalu waraana salphaa miti. Keenya amma mootummaan biyyoolessaa amma waraana adeemsisaa jiru kun yookaan waggaa 3 yookaan waggaa 2 qophaa'e ta'a. Kaawuntar paartiin garuu waggaa 30 ol qophaa'e. Qophiin sun karaa meeshaa qawwee bitatanii xiyyitii bitatanii dhukaasuu qofaa miti. Diinagdeedhaan illee nama barbaachisaa hanga sadarkaa addunyaatti bakkee barbaachisaa kaa'achuudhaan illee qarshii barbaachisaa ta'e qarshii biyya alaatis qarshii biyya keessattis sabootaajiidha akka ta'utti tolfachuudhaan illee waraana istiraatiijikii. Amma fakkeenyaaf agarsiisuma ifa gochuudhaaf mee boonoo amma biyyuma alaa ta'anii amma humni gareen shororkeessaa juuntaa kun yeroo isaanitti amma sharafa biyya alaatti ergamu kana jijjiiran karaa gabaa black marketiidhaan tooftaa adda addaadhaan illee yeroo isaan amma shira diinagdee hojjetantu mul'ata. Baay'ee waliidhaadha jechuudha. Mee kana keessatti amma gareema kana qofa jechuun hin danda'ama. Mee biyyuma keessa taa'anii amma fakkeenyaaf nagaa fakkaatanii iddoo lama jechuudhaan shira diinagdee kana keessa kan galan hin jiranii. Mee ifa goonee naannoo kamimmoo jiru kan jedhu mee akkamittiin ilaalaa jirtu akkamittiin taajjabaa jirtu sin? Karaa lama kuni. Tokkoffaa amma biyyi keenya small open economy jennee ibsuu hin dandeenya. Maal jechaadha kuni addunyaatti baay'ee exposed taanee jirra. Wanni nu basically barbaannu baay'een biyya alaatii dhufa. Wanni biyya alaatii ittiin binnu sun immoo an ittiin argannu xiqqoodha. Fakkeenya kaasuu hin dandeenya. For example amma waggaatti Itoophiyaan export irraa doolaara noo fudhanne meeqa generate goote yoo jennee ilaalle toora biliyoona 3, toora biliyoona 3.5, toora biliyoona 4 yoo baay'ate doolaaran. Maal jechaadha kun waan biyya keessatti oomishnu gabaa addunyaatti baasnee gurgurree hawaalaa fa'aa maal deeggarsa haa dhiisnu. Nu meeshaa gurgurree karansiin biyya alaatii argannu meeqa yoo jenne toora yaa guddisnuti biliyoona 4 haa jennu. Meeqa galchina alaa yoo jenne yoo biliyoona 18. Waliin gitu. Garaagarummaa isaa ilaali. Kana jechuun maal jechaadha yoo maarkeetii gabayaa kana yoo to'achuu hin danda'ame mootummaa sosaasuun hin danda'ama haa jechaadha. Shirri kun karaa kam deemaa dhufe abbeenan kaasa san deebisuuf karaa lama. Tokko waa biyya addunyaatti irra qarshii as dhufu alatti hambisuudha istiraateejiin tokko. So suuqii achumatti babbanataniit akka biyya alaatti hardi karansiin foormaalii biyyan seenne foormaalii seenu karaa baankitii akka hin seenne achumatti xalafanii hambisuun hin jira jechaadha. Bal'inaan hojjetamaa jira kun. Maal jechaadha asii qarshii qabu warra doolaarri yookaan yuuroon yookaan paawundiin biyya asitti ergamu sana achumatti kaffalanii fi achumatti irraa fuudhanii birriidhaan asitti kaffaluuf jechaadha. Qarshii sun alatti hafe. Silaa mootummaa waan amma kaasne kan an akka qorichaa, an akka maadaabaraa, an akka spare partii maaliin galcha karaa baankii an dhufe hambeekuun karaa baankii kafalami siistama kana keessa karaa sana hambisuu hin danda'amee jira jechaadha. Hanan biraa xiqqoo naf ta'ees karuma adda addaan biyya keessa galte jechaadha. Ishii immoo bilaak maarkeetii gabaa banatanii gatii baay'ee ol kaasanii direen gochaati jiru jechaadha. Kaazinaa mootummaatirraa haardi karansii kana hamba hambisa. Kuni waraana tokko jechaadha. Eenyu waan kanarratti taphachaa jiru yoo jenne baay'ee haasa'uu waan barbaachisu natti fakkaata. Hin beekamu. Warra waraana geggeessu sanii jechaadha. Kuni uummanni keenya haa beekuu baatus bu'aa irraa argachuudhaafis haa ta'u warra sirriitti irratti hirmaachaa jiran jiru jechaadha. Kuni dhiibbaa biyya irratti inni qabaatu baruun hin barbaachisa. Biyya teenya sana ceesisuu noo barbaachise harka wal qabachuu duratti kaasne sana noo barbaachise bakkee kanatti mootummaas deeggaru ragaas kennuun hin barbaachisa isarraa of eeguun illee hin barbaachisa jechaadha. Keessayyuu gizee rakkin akkanatti jiru kana jechaadha. Dhiibbaan kun har'a salphaa fakkaata ta'a. Yoo dabalaa dhufe mataan keenya tokkoon tokko mana keenya dhufa. Dhiibbaan kun yoo biyya keenya ofii to'achuu baanne yoo biyya keenya eeggachuu baanne yoo wargalgaallee harka wal qabannee ceesisuu baanne salphaa miti. Keessa bahuun nama dhiba. Keessa yoo haala Itoophiyaa akka haala biyya keenya olaalle baay'ee waan ulfaatatu uumama. So sabotaajiin suni karaa keessayyuu karaa diinagdeetiin hardi karansuma kana qofa yoo fudhanne kaan dhiisne too
sabotaajii akkanaati jira kun waraana guddaadha jecha sun immoo warri biyya alaa jirus yoo fudhanne isaan biratti galchuun sun warri biyya keessa jirus isaan biratti gurguruun sun meeshaa ittiin hojjetan illee bitaatii jira jechuun hin danda'ama jecha. Hardii kareessi yookaan sharafa biyya alaa al-bakkeetti hoordi gochuudhaan anis na ajaa'ibu maatiidhumaaf illee maallaqa yoo ergu ta'an dur karaa baankiitiin gara baankii sirna baankiitiin maallaqni ittiin ergamuun ergama. Amma garuu laaptooppii bitanii ergu malee maallaqa hin ergan. Laaptooppii dhufee asitti gurguramee maallaqaan nama kennan sunii fiitii kennaa jiru. Laaptooppii dhuma yookaan moobaayilii. Siistama baankii keessa akka hin galle. Akka hin galle jechuudha. Siistama baankii keessa galee jechuun gara dinagdee yookaan faayinaansii sirna faayinaansii mootummaa yookaan biyyoolessaa keessa galee jechuudha afaan biraatiin. Sun keessa akka hin galle aayitamiitti jijjiiranii dhufee aayitamiin sun immoo gara maallaqaatti jijjiirame akka abbaa nama ergan sun harka akka ga'u kan taasifamaa jiru. Kanaaf waraana walii galaatti kan gaggeeffamaa jiru. Eenyutu kana godha, eenyutu ekspoojjarii carraa kana qaba, eenyutu bakkeedha nama qaba. Sosalata kana diriirsee eenyutu hojii kana hojjetas ofiis warra biyya jeeqaa jiru kan warra biyya waraanaa jiru warra biyya madeessaa hiiksaa jirudha ifadha. Mee dhaabbilee faayinaansii tokko tokko immoo akkasuma mee amma mee naannoo kamitti amma wanti kun egaa amma fichisiisuu fi erguu keessatti kan hirmaatan jiru naannoo baankii jiru naannoo daldala adda addaa keessa kan galan jiru mee naannoo sana akkamittiin sakattaamuu qaba waan kun qaamolee seeraa wajjin akkamittiin walitti hidhachuu qaba kaastaniitu duula amma hundumtu irratti hirmaatee biyyaaf birmachaa jiru keessa duula isa guddaa ta'uudha gama diinagdee waan jiru kana kan isin kaasaa jirtan mee hojiin cimaan akkamittiin hojjetamuu qaba naannoo kanatti. Dhuguma waraana isaa qawweedhaan gaggeeffamuutti gadi miti. Humna dhoowwuu jechuudha afura kutuu jechuudha dinagdee irratti waraana banuu jechuun kanaaf duula salphaa miti isa qawweedhaan waraanutti gadi miti kanaaf tarkaanfii yookaan hojii cimaadha kan inni gaafatu kan akka lammiitti yaadnoo taane dhuguma akka poonoo isla kaasan anuma hunduma keenyaati ganaa nu quxuqa miti nuti qeera har'a gadi waanii baabituu dadhabnee jirra hundumti keenya mindaan argannu waa bitannee fayyadamuu dadhabnee jirra walumaas nu qaqqabeera jechuudha. Kanaaf gahee kophaa'uutu nurra jiraata. Namoonni kanaaf gargaaran yookaan kooppareetii ta'anii gargaaran naannoo faayinaansii isaa ta'u karaa maallaqni adda addaa gaggeeffamu. Baankii keessa illee warri jiru lammiidhuma biyya kanaati yoo akka lammiitti yaaduu ta'an jechuu kooti. Hundumtuu gahee isaa baadhachuutu irra jiraata. An karaa kanaaf immoo faayinaanshaal intelligensii qabna. Innis cimee hojjechuu danda'utu irra jiraata. Maallaqa biyya kana keessatti socho'u. Dhuguma kutatee biyya kana oolchu biyya kana hambisa. Faayidaan dhuunfaa kun attaaf biyya koo oolchee biyya wajjin fayyadama jedhee kan kutatee hojjetu ta'e faayinaanshaal intelligensii biyyoolessaa irra sirriitti cimee qaama nageenya biyyaa wajjin ta'e qaama seeraa wajjin ta'e wajjin hojjechuu danda'u irra jiraata. Isaan odeeffannoo gahaa hordofaniidhaan qaama seeraatti dabarsanii kennee qaamni seeraa tarkaanfii sirreessaa yoo irratti fudhata ta'e inni kan irra barata gochi kun illee gadi bu'aa deemuu danda'a. Yaa kanaaf namni hundumtuu yoo na laallata miidhaan isaa nama kooti biyyuma kana keessa jira galaana irra taa'ee bidiruun akka kuftu yoo godhe calqabanatu miidhama. Biyya kana keessa taa'ee biyya kana jeeqa biyya kana kuffisa yoo ta'e calqabanatu kufa. Kanaaf biyyi kun akka hin kufne akka ishiin lafa hin taane hin geenye an gahee kophaa'achuutu irra jiraata hundumtuu gahee isaa baachuutu irra jiraata. Qaamni hundumtuu bakka isaatti gahee isaa baadhachuutu irra jiraata. Jiru namoonni ragaa barbaachisaa akkas jechuudhaaf illee malee baankii keessa taa'anii isaa wajjin kan hojjetan jiru. Eeriyaan naannoo warra maallaqa biyya keessatti faayidaa battalaaf jecha walitti dhiisa kan qaban jiru isaanuma duukaayyoo. Isaan sun sirriitti ciminaan to'atamanii gara seeraatti dhiyaatanii tarkaanfii seeraa irratti fudhamuu danda'u turre qabaata. Kanaafuu hundumti keenya yoo qulqullumaan gahee keenya yoo baanedha sunis kanaaf kan danda'u. Ofii keenya achi keessatti hirmaanne taanaan biyya keenya gurguraa jirra jechuudha afaan biraatiin. Hubannaa nama fakkeenyaaf daldaltoota biratti qaamolee naannoo dhaabbilee faayinaansii kana biratti mataansaa sirriitti akka inni hubatamuu fi ammi barbaadamu hojjetameera jettanii ilaaltu isin? Ammi barbaadamu hin hojjetamne amma barbaadamu miti hin hojjetamne iyyuu jedhee namana. Hojii guddaatu barbaachisa. Naggaadees haa ta'u qaama faayinaansii keessatti hojjetu biyya waliin qaba biyyuma kana keessa ta'ee kan daldalu. Garuu amma wanti taasifamaa jiru wanti godhamaa jiru dhuguma biyya biraa qabu lamee biyya biraati diina biyya kanaati diina hawaasa kanaati kan nama jechisiisudha. Sababiin isaa sababa qaala'insa jireenyaa infleeshinii sharafa biyya alaa hanqinarraa kan ka'e yeroo ammaa kana warri garaa isaanii jaalatan daldaltoonni isaan gaggeessaa jiran dhuguma biyya kanaa ankooti jedhanii yaaduu jedhamee gaaffii na gaafachiisa kan gaafadhu na godha. Kanaaf hojiin hin hojjetamne tarkaanfiin isaan sirriitti irratti hin fudhatamne hin hordofamne. Kanarraa kanaaf meeshaa kuusanii kaa'uun hoordi godhanii booda gizee qabee gatiin ol ka'u baasanii gurguruun
arbitrarily yookaan lafuma kan loojikii tokko malee sababa tokko malee gatii dabaluun zayitiin kaleessa birrii 300 kuma galuuf jira kuma galee jira. Harri karansii tamma kana dabalee miti. Namoota kana godhan oolan daldaltoota. Daldalli immoo seera mataasaa qaba, adeemsa mataasaa qaba, qaama to'atu qaba, qaama tarkaanfii fudhatu qaba. Yaa kanaatiif gareen inni kanarratti hojjetu keessattuu caasaa mootummaa. Ifatti mi'a kaasnu caasaa mootummaa seera kabachiisu mataansaa ammarraa eegamu waan kana hojjetee gabaa bilisaataa fayyadamu garuu yeroo rakkoo akkasii kana uummata kakaasuu qaala'insi jireenyaa hammaateera jedhanii akka isaan gara biraatti deeman gochuu irratti qaamoleen nageenyaa mataan isaanii tarkaanfii kan fudhatu mana murtii haa ta'u abbaa alangaa haa ta'u poolisii haa ta'u warra daldalaa ta'u to'attoonni mataan isaanii ammarraa eegamu hojjetaniiru. Ammarraa hojjetamu eeganiiru natti hin fakkaatu. Too hojjetamee too to'atamee too tarkaanfii fudhatamee akkas ta'an natti hin fakkaatu. Sababiin isaa naggaadeen akka barbaadetti gatii hoggaa dabalu qaamni ilaallatu maaf akkana goote kan jedhee kan tarkaanfii fudhatu hin agarre. Finfinnee keessatti iddoo poolisiin jirutti caasaan hundumtu guutuun riilaatiflii nagaan tasgabbiin illee bakka jiru Finfinnee keessatti daldalaan akka barbaadetti gatii dabalaa oola. Qaamni ilaallatu kun hundumtu maaf kana goote jedhee. Warri consumer protection irratti warri hojjetan caasaan akkasii jiru kan mootummaan hundeessee hojiirra jiran. Isaan hundillee miidiyaa irra baanii rakkoon akkasii jiradhanii sochii hawaasaa uummanni illee akka hubannu argatu. Gatiin akka malee hoggaa dabalu noobii uummanni jechuu akka danda'ullee uummata awweer gochuuf mirga isaatiif akka inni gaafatu taasisaalee hin jiru. Kanaaf tokkoof tokko dhimma gara nageenya kanatti waan duulan natti fakkaata. Malee gara gabaa kanatti waan xiyyeeffatan natti hin fakkaatu. Laafinni jira hanqinni jira gara suni. Gara biraatiin caasaa mootummaas jira. Neessallii caasaa nageenya qofa miti. Caasaa mootummaa kan diriiruu jira kanarratti akka inni hojjetu. Maal hojjetu? Caasaan warri daldala irratti gabaa irratti hojjetan gabaa akka to'ataniif aangoon isaanii kenname dirqamni isaanii kenname maal hojjetaa jiru? Maal oomishni jira gabaarra otoo oomishni dhabamee fakkeenyaaf zayitiin otoo gonkumaa dhabamee gatiin dabalees noormaal nama jechisiisa zayitiin guutu garuu gatiin isaa guyyaa guyyaan dabala. Maal hojjetanii kana laallatu kanaafan gara sunitti ammallee hanqina guddaatu jira jedhee namana. Tole galatooma obbo Nawaa egaa kan biraa keessattuu gaamma hudhaawwan hanqinoota jiran kana ilaallee jirra. Egaa biyya kana oolchuudhaa fi duula amma gaggeeffamaa jiru irratti qaamni hundumtuu haamilee guddaadhaan kan inni duulaa jiru. Kanaaf immoo gama tarsiimoo kaawwateera mootummaan gama kanaan. Gama shira diinagdee kanaanoo waan jiru kana to'achuudhaaf mootummaan tarsiimoo akkamiin deemuu qabaa jettanii gorsitu. Waa lama kaasuun barbaada ture. Tokkoffaani nuyi gabaa bilisa hordofaa jirra. Kun yaa hin beekama jechaadha. Free market economy. Free market jechaan maal jechaadha? Yoo jennee fudhanne degree of freedom jechaadha. Afaan Ingiliffaatiin degree of freedom. Ameerikaa yoo fudhanne free market economy. Itoophiyaa yoo fudhanne at least maqaadhaan free market economy dhame. Jara kana lamaan yedduu maaltu jira yoo jennee ilaalle degree of freedom jira. Ameerikaan almost gara free ta'uutti deemte ta'uu danda'a. Itoophiyaan immoo gara gadaan gara baay'ee to'atamuu jirti. Malee lamaanuu maqaa qabu jechuudha. Walirraa fageenyi isaa odoo lakkaanee ilaalle baay'ee guddaadha. Ammoo kiiloomeetira biyya lamaa hedduu jiru ta'uu danda'a. Degree of freedom tana naa qabadhu. Anan biraa akka inni duratti inertia of inflation jedhe sana dhalli namaa yeroo baay'ee yaadna malee dhalli namaa disipiliinii kun yeroo kana ilaaluu hin dandeenye jechaadha. Maal jechaadha seetan? Ganama ashaboo kiiloo tokkicha birrii tokkoon bite galgala 25 yoo bite sammuun nama akkamitti yeroo wajjin deemaan jedhu san tilmaamuun hin danda'amu. Maal barbaachisa? Poolisii barbaachisa jechaadha. Kana lamaanuu fudhanne. So maali kan godhamuu hin danda'amu jedhame short termii fi long termiin hin jiraata. Yeroo dheeratti maal gochuu qaba akka biyyaatti akka mootummaatitti mootummaan keenya yeroo gabaabaa kana maal gochuu qabna hin jennu deebisuu qabna jechuudha. Yeroo dheeratti normally free market economy haalaan amma jedhe saniin tokkoffaa degree of freedom waan jiruuf nu biratti to'annoo amma barbaachisu maaliif siistamii fa'aa barbaachisa. Meeshaa tokko biyya alaatii aan dhufuu fudhanne meeqan biyya keessa galchee meeqatti gurguramee sila beekamuu qabaayu. Parsentii 1,000 dabalee gurguruu hin danda'u daldaalaan tokko biyya keessatti biyya poolisiin jirutti biyya seerri jirutti akkas ta'uu hin qabu. Amma an ta'aa jiru maal isa? Amma fe'een qarshii 10 galcha 5,000tti gurguruu hin danda'a jechaadha. Kuni siistama akka nu barbaachisu beekamuu barbaachisaadha jechaadha. Meeshaan tokko meeqa eessatti oomishame gatiinsaa meeqa
meeqatti gurguree taaksii meeqa kaffalee siistamni kun diriiruu qaba. To'annaa hordoffiin cimuu qabaadha. Kun siistamni kun jiraachuu qaba biyya keessatti jechaadha. Kuni dirqama. Lammaffaa firii maarkeetii ikoonomii yookaan gabaa bilisa kana keessatti hoggaa hojjennu akka ikoonomiitti wanni buffer stock jedhamu hin jira. Ikoonomii keessa maaltu jira? Waa lama jira. Tokko infileeshiniidha ta'an biraa difileeshinii. Infileeshiniin konsuumarii akka nuyi magaala jiraatu kana damooza argatee fa'aa jiraatu kana affeekti godha. Fayyadamtoota. Fayyadamtoota miidha jechaadha. Difileeshiniin oomishtoota miidha. Akka biyyaatti kun lamaanuu miidhamuu hin qaban. So mootummaan akka poolisiitti maal qabaachuu qaba? Buffer stock waan jedhamu jira. Amma qotee bulaan tokko boqqolloo oomisha ta'e boqqolloo gaanni gabaatti gurguru boqqolloon isaa gara malee gadi bu'uu hin qabu gatiinsaa. Gara malees ol ka'uu hin qabu. So mootummaan instituushinii qabaachuu qaba jechaadha. An kana to'atu maal godha? Boqqolluma san bitee qabata. Hoo gatiin gara malee ol ba'e gatii average ta'een gabaatti baasee gurguree gabaatti tasgabbeessa. Yoo gatiin gara malee gadi bu'e gatii gabaa qarshii qabatee seenee keessaa bitee ba'ee gabaa tasgabbeessa jechaadha. Hundumaafuu akkasitti qabaachuu qaba mootummaan kuni long run term kana qabaachuun dirqama ta'a firii maarkeet ikoonomii keessa. Siistama qabaachuun akkuma jiru san to'annoo qabaachuun akkuma jiru san ta'ee kun jiraachuun dirqama firii maarkeet ikoonomii keessatti yoo haasa'aa jirra ta'e silaan akkanaa kun hin uumamu har'a. Garuu yeroo qaba mootummaan kana gochuudhaaf eenyu himanna kana gochuu dhiisuudhaaf hoo jenne akka biyyaatitti biyyi tuni haasa'uma malee sirba malee kana qabaattee hin beektu. Siistama kana qabaattee hin beektu jechaadha. Sila wanni amma lafa jiru kun immoo wanni waggaa lamaan sadeen jalqabne kun sila jijjiirama kana siistemaatikaalii finne waggaa jennu nageenya waanuma amma uumamnu kanatu uumamee kanallee akka lafa qabachiisne hin deemne ta'e jechaadha. So uummanni kana sammuutti qabaachuu qaba. Nutu jiraata uummata jiraata faayisoo kana yoo dhageenye soo dhaga'uu baannes dhuma han jiraatu nuyi warra dakas jiru kana jechaadha. Na akka biyyaatitti siitiziniitu jiraata jechaadha. Wal dhageenye harka wal qabannee gurra walitti kennine waan ta'uu qabu jaartinis ijoolleenis naannoo isaanii tasgabbeessuun barbaachisaadha jechaadha. Kanan biraa maali? Daldaltoota keenya waggaa laaltan amma ofumaa tokkoyyuu wanni isaanii hin galiin jira. Amma waan kalee kiishaa qaban sanarraa dachaa meeqatti dachaasanii waggaa gurguranii waan ofii fayyadaman itti fakkaata. Hin fayyadamne bara qarshuma sana waggaa baasanii waa bitachuu hin danda'an. Isa caalaa wal tasgabbeessuutu irra bareeda yeroo ammaa kana jechaadha. Azarwaayis hin bada biyyi hin bada. Kana gochuu baannani numatu deebi'ee nu nyaata barbaanni sun. Kanaaf yoo daldaltoonni akkana gochuu malee didanii mootummaan loongiraan wanni gochuu barbaachisu gabaa banuudha. Maal jechaadha seetan? Amma Itoophiyaan ikoonomiin keenya baay'ee protectedidha. Gabaan keenya daldaltoonni biyya alaa daayireektilii hin galan bara. Shagaxoota kanammoo zayitii amma isaan jedhan kana odoo gabaa biyya alaatti bannee gadhiisne han biyya keessatti oomishuudha jiru kun daldaltoonni uummata isaanii deebisanii nyaatan kun hin nyaatamu. Maaliif warri biyya alaatti dhufu addunyaa irratti gabaan akkamii anuma isaan bitan saniin gatii sun as dhufa gurguruu hin danda'anii fayyadamuu hin danda'an jechuudha. Mootummaan kana protect gochaa jira. So daldaltoonni illee hoggaa dhiibbaan taane uummata isaaniitti irratti obbolaa isaaniitti irratti uumanii kuni uumamuu akka danda'u baruu qaban jechaadha. So waa sadiin kaase. Tokko to'annaan barbaachisaadha. Systematic keessayyuu elektiroonikaalii meeshaan tokko meeqan biyya keessa galee keessayyuu an import ta'u kun meeqan biyya keessa galee meeqatti gurguramee meeqa taaksii itti kafalee beekamuu qaba. Itoophiyaan yoo jijjiirama toora kanatti fiduu barbaadde toora kanatti hojjechuun barbaachisaadha jechaadha. Lammata kanaan ni kaase buffer stock kana mootummaan instituushinii qabaachuu qaba. Kana keessa seenee bitee gurguruu qaba jechaadha. Harka keessa galchachuu qabaadha. Harka keessa galchachuu qabaadha. Sadaffaan yoo didamee kana ol ta'e in the long run gabaa kana open up gochuun barbaachisaa ta'a jechaadha. Daldaltoonni yoo kanarraan baranne jechaadha. Short term maal ta'uu qabaadha nama keessayyuu basically gizee qaala'insa akkanaa jiraatu kana gizee biyya jeeqamtu kana instrumentiin sun jiraachuu qaba jechaadha. To'annoon harka jabaatan seenuu qaba jechaadha. Otherwise uummata guddaatu miidhama jechaadha kanarratti. Warra hojjetee galee bulu kana warra jireenya xixiqqoo irra jiru kanatu nu harka miidhama. Poolisiin keessa galuu qaba jechaadha. Abbaan alangaa keessa galuu qaba jechaadha yeroo gabaabaadhaaf. Kanaan garuu ikoonomii adeemsisuun hin danda'amu. Free market economy poolisiidhaaf wattaaddaraa fi kana qabatanii abbaa alangaa qabatanii oofuun hin danda'amu. Long term anan jedhe santu ta'uu qaba. Galatooma.
Nan dhufa meegaa gargaara Profeesara. Amma sila jalqaba irrattis waan ka'ee jira egaa waan guddaan qaala'insa gabaa kanaa fi dabaluun waan tokko kuni walgituu dhabuun meeshaalee yookaan oomisha adargee fi kan biyya alaatii galus garaagarummaa guddaa uumaa jira kan jedhu akka hudhaa tokkotti ka'a yeroo baay'ee waan jalqabame jijjiirama fakkeenyaaf amma qamadii biyya alaatii galu biyya keessatti oomishuu yaaluun kun oomisha biyya keessaa guddisuu jajjabeessuun kunis yeroo baay'ee iyyaalama meeggama kanaan meesin akka ogummaatti maaltu hojjetamuu qaba naannoo kanatti waan jiru booda sobbunawaa itti dabaluu danda'u. Yaada baay'ee bareedaadha. Hirkattummaa fi eeggattummaa biyya alaa kanarraa bilisa ta'uu kan danda'u oomisha ofii oomishanii ofis danda'anii gabaa addunyaatti dhiyeessuu danda'udha furmaan isaa. Kanaafis dhuguma wanti calqabameeru jira wanta abdii namaa kennisiisu keessatti oomisha qamadii irratti jal'isiitti fayyadamuudhaan makaanaayizii karaa ta'een tarkaanfiin calqabamee fi wanti mul'ate illee wanti qabatamaan mul'ate abdii namaaf kenna. Kun qofti gahaa miti gaa oomisha midhaanii waan tokko oomisha industirii illee kuma wal fakkaatu roo maatiriyaalii rakkoon qabnu beekumsa isaa fi teekinooloojii isaatti hanqina kan qabnu irraa kan hafe rakkoo galtee oomishaaf ta'u qabna. Kanaaf gara fuulduraatti yaadamee mootummaanis tarkaanfii gara kanaan fudhachaa calqabe cimsee oomisha biyya keessaa konsepshinii yookaan faayidaa biyya keessaaf kan oolu oomishee alattis ergee gurguree rakkoo uumamaa sharafa biyya alaa dinagdee keenyas ta'e alagaan itti abbaa nuti ta'uu barbaadu gooftaa nuti ta'uu barbaadu kanallee kan ittiin ofirraa ittisuu dandeenyu oomisha biyya keessaa cimsine yoo gabaa addunyaatti erginee gurgurachuu dandeenya. Kanaaf beekumsa qabnu galtee qabnu waan hundumaatti fayyadamne oomisha biyya keenya keessatti fayyadamne faayidaa keenyaas yookaan waan nuti nu barbaachisutti fayyadamne gabaa alaatti erguun baay'ee murteessaadha. Kanaafis immoo hidha laga Abbaay inni jalqabnu kun ga'eensaa salphaa miti. Sharafa biyya alaa erguudhaanis carraa hojii uumuudhaanis diinagdee biyya keessaa cimsuudhaanis maaliif industiriiwwan humna ibsaa anniisaa ibsaa humna anniisaa barbaadu. Kanaafis galtee guddaadha calqabbii guddaadha kanaafis ga'eensaa salphaa miti. Kanneenis itti dabalame oomisha biyya keessatti oomishnee gabaa addunyaatti erginee ofiisis kan nu ga'u yoo oomishachuu dandeenye ta'e eeggattummaarraa bilisa ta'uu dandeenya. Inni alagaan nu dorsisu karaa itti nu dorsisullee carraa ofirraa itti dhaabnuu danda'utu irra jiraata. Kanaaf xiyyeeffannaan gara fuulduraa already mootummaan itti yaadee tarkaanfii calqabeera. Diinatu mootummaas akka viizhinarii ta'e gara fuulduraatti hin tarkaanfanne gufuu ta'e malee wantoonni calqaban abdachiisaa fi moraalii onnee namaa kennani. Akkana jechuun amma rakkoon gidduu kana waan uumameef dhaabbata jechuu miti kun calqabee akka itti fufu abdii guddaa qabna. Eegnas hundumti keenyas kanaafis tumsa gochuutu nurra jiraata. Furmaata waan ta'eef faayidaa dhuunfaa keenyaafis ta'e sharafa alaas galchinu doolarii guddaatti baafne dinagdee keenya kana akka barbaadetti raasaa jiru kan karaa ittiin cufuu dandeenyu oomisha biyya keessatti oomishnee oomishis fayyadamnee gabaa addunyaatti dhiyeessuu yoo dandeenyedha. Kanaan hin injifannu jummaa jedhee namana. Gabaa bilisaa jechuun reeguleeshinii mootummaatiin ala jechuu miti. Gabaa bilisaa jechuun gadhiisii jechuu miti. Akka barbaade godhuuti akka barbaade miti akka sila kaasan. Maamilli dinagdee jira, maamilli faayinaansii jira akka mootummaan boceettiin reeguleet godhu seeronni jiru caasaan kanaaf uumamaniiran jiru reeguleet ta'a. Free market jechuun unlimited liability miti akka barbaadetti bocee monopolii uummatee gabaa artificial amma sila jedhe dinagdee harkatti galfatee akka barbaadetti biyya balleessee uummata hawaasa haadhayyeessaa boosisu jechuun miti. Mootummaan dirqama gabaa kana dinagdee kana reeguleet gochuu dirqama qaba. Kanaaf siistamni jira, imaammanni jira, caasaan jira mootummaan kana jechuudhaaf dandeettii guddaa qaba. Kanaaf amma hanqin reeguleet gochuu dadhabuu irratti hanqinni jiran itti fakkaatan gara mootummaatiin reeguleet ta'uu qaba. Mootummaan to'achuu danda'utu irra jiraata. Akkamittiin humna to'annaa isaa kana cimsata mootummaan? Mootummaan egaa humna isaa cimsachuu kan danda'u mootummaa jechuun nama tokko jechuu miti. Muummicha ministeeraa jechuu miti mootummaa jechuun iddoo jirrutti nuti hundumtuu iddoo kootti. Amma hayyoonni gahee isaanii baatanii dhugama kanaan ogeeyyiin seeraa abbootiin alangaa abbootiin seeraa naannoo to'annaa warra jiran seektaroota caasaa mootummaa keessa ta'anii mataa isaanii miirri itti dhaga'amee biyya oolchuudha kun jedhanii akka kanaan ilaalaa jiru yeroo isin ilaaltan akkamittiin cimsachuu qaba humna isaa? An akkanatti ilaalutti otoo cimee rakkoo kanarra hin geenyu otoo hundumtuu gahee isaa bahataa jira ta'eetiin rakkoo kanarra hin geenyu. Kanaaf
mootummaan humna isaas cimsachuu kan danda'u. Maashinarii isaa hundumtuu yoo walqixa faankishin godhe mootorri tokko gaachachuu bar inni bishaanii inni zayitii inni boba'aa hundumtu isaa wal faana ergaa waliin kennu yoo ta'e mootorriin hojjetu. Siistamni yookaan maashinarii mootummaa kun hundumtu wal faana yoo hojjechuudha kan mootummaan humna isaa cimsachuu kan inni danda'u. Inni tokko hojjetee inni tokko duubatti harkisa yoo ta'e yookaan taakoo kaa yoo ta'e jijjiirama barbaadamu sun dhufuu hin danda'u. Mootummaan humna isaa cimsachettee tarkaanfii fudhachuu danda'u sarara jiraata. Kanaaf immoo isa jalqabame tarkaanfii siyaasaa fudhatame waaqayyo jedhe gara fulbaana booda mootummaan haaraan hin hundaa'a. Humna isaa caasaa isaa sirreeffate siistama isaa diriirfatee hojiitti galuu qaba. Yoo akkas ta'edha kan mootummaanis gabaa kana reeguleetu gochuu kan inni danda'u. Akkas hin taane taanaan wal dadhabsiisuudha kan inni ta'u. Shiroota diinagdee keessumatti iyyuu kan waraanaan kan hin xiqqaanne waan hedduun cancala olaanaadhaan walitti hidhiinsa cimaadhaan sadarkaa biyyaatti kaasee amma biyya alaatti walitti hidhiinsa cimaan uumamee shirri diinagdee hojjetamaa kan jiru nu kaastaniitu gaa mee kana cabsanii kanas injifannoodhaan goolabuudhaa fi maaltu hojjetamuu qaba? Qabxiin duratti ka'e sun baay'ee bareedduu waan taateef ishii irratti gabaabduu dubbachuun barbaada. Akkamitti oomisha biyya keessaa kanaa fi biyya alaa waan amma nu argine kanarra maal baranna yoo jenne noormaalii maaltu nu rakkise Ameerikaa faan waan biyya keenya keessa galanii biyyi kaanis amma sunda maaliif harka galfatan yoo jedhani doolaaruma nuu kennan saniif anan biraa homtuu hin jiru. Maali tooftaa maaliin kana keessa darbuu dandeenya yoo jenne komparaatiif advanteejii bakka itti qabnutti jabaachuudha. Waan biyya alaatiif nu hambisuun hin ulfaata. Bakka addunyaan jirtuu fi bakka nu jirru wal bira qabne ilaalle gabaa addunyaatiirraa waa baay'ee barbaanna nuyi. Hirraa hafnaa waggaa gabaabaa yeroo gabaabaa fuuldura keenya jirutti isaan irraa bilisa obbaasna jechuun hin danda'amu. At least wanni mootummaan keenyas biyyi keenyas ijoolleen keenyas investoroonni keenyas gochuu qabanii waan biyya alaatti fiduu hin qabne dhiisuu akkamitti dandeenya irratti fookasii gochuu qabnaadha. Fakkeenyaaf arraba qamadii biyya alaatti finnee nyaachuun zayita biyya alaatti finnee nyaachuu jechaani bakkuma xiqqootti of gargaaru san irratti illee balbala keenya bannee jira sanitti of kennine jechaa. Kana akka amma mootummaan naannoo Oromiyaa fa'aa keessayyuu baay'ee cimanii hojjechaa jiran nan beekaani keessas halkanii guyyaa boqonnaa malee hojjechaa jiranii sun yoo jabaateetti fufe bakka itti qusannoo arganna jechaadha. Qoricha fa'aa amma boba'aa fa'aan qabnu isa fiduun dirqama keenya ta'a. Akka ispeer paartii bakka addunyaan geechisan gahuudha ganaadha. Sana hambisuu hin dandeenya. Yoo karaa qamadii, karaa zayitii, karaa waan xixiqqoo kan hambisuu dandeenye sanirratti salphuma deemuu hin dandeenya. Akka qabxii guddaa kaasan. Bakka kamitti komparaatiif advanteejii qabna. Konkolaataa oomishnee biyya addunyaatti gurgurroo yoo jenne Jarman fa'aa, Jaappaan fa'aa, Ameerikaa fa'aa wajjin dorgomuudha. Amma garaagarummaa qabnu arguu hin danda'amu. Elektirikii oomishnee yoo gurguruu irratti jabaanne naachuraalii bakka itti nuun hin dorgomne jira. Sana irratti yoo karaa tottolfanne yeroo gabaabaa keessatti nagaa dhabne malee humnaan tasgabbii dhabne malee humnaan harka nu micciiruu barbaadan malee mootummaan nu amma qabnus kaka'umsi biyya keessaa uummanni keenya qabus kana jijjiiruudha. Salphumaan deemuun hin danda'ama waan jedhu sana qabxii duratti kaate san irratti kaasuun barbaada. Maaliin waan amma jiru kana qaalii amma jiru kana keessa yeroo gabaabduu ta'uu dandeechi yoo nuumu jettee waan sammuuna jalqabame kun akka karoorfannetti tan dhumu halkanii guyyaa uummanni keenyas wal bira dhaabbannee waan amma nurratti deeme kana hanfinoo ta'e yeroo gabaabaa keessatti deebinee waan amma haasofnu kana qaala'insa jireenya amma jiru kana yeroo gabaabaa keessatti jijjiiruun hin danda'amu. Siistemaatikaalii tooftaa poolisii jiruun ikoonomik poolisii jiruun itti fayyadamne jijjiiruun hin danda'ama. Yoo wal saamuudhaan dhoksuudhaan itti fufne eenyu baddalamoo jenne mootummaa akka isaan jedhan san mootummaa miti kan baddalamu jiree nama jiraatu baddalama kana keessatti. Hammiidhamoo eenyu jenne uummata jiraatu jechaadha. Jaarsa, ijoollee, dargaggoota jenneetoo waan amma jiru kana hubannee yoo harka wal qabannee hoo numatu miidhama sanirraa hafa jechaadha. Amma poolisii, wattaaddara, abbaa alangaa, daanyaa qabanneeti miti kan kana jijjiiru. Inni barbaachisaadha akka duratti jenne sana. Mootummaan yoo jiraata kun jiraachuu qaba. Mootummaan yoo jiraate waan uummata keessatti uumamaa jiru kana to'achuun dirqama ta'a jechaadha. Attenshinii mootummaa bakka kam jira amma yoo jenne ilaalle immoo walitti muudhaan barbaachisu waanuma arginu kana jechaadha. Kanaaf
qaala'insa jireenya amma uumamaa jiru kana karaa hardi karansiitis haa ta'u karaa karansii biyya alaa keessaa haa ta'u shunkurtii fi barbarree gurguruu irrattis haa ta'u uummata keenyatu wal hubachuu qaba kanarratti. Mootummaa bira dhaabbachuu barbaachisa. Meeshaa qabannee sinqii qabannee akka fuula waraanaa dhaqnu kana dabalataan immoo waan naannoo keenyatti ta'aa jiru to'achuun uummata irraa eegama jechaadha. Mootummaanis jira. Mootummaan waan danda'u gochaatuma jira. Mootummaan cimaadha. Maaliif cimaadhaan jedhu maaliif seetan? Waan hoggaa afran shanan darbe kana kaazinaa duwwaa fudhachuudhaa kaanee biyya diiganii tolchanii gara ofiitti micciiranii hoggaa 30 tolchan san fudhatee as dhaabuu jechuun cimina. Waraana ji'a 9 halkanii guyyaa oduu boqonnaan tokko hin jiraatin waraana san waraana ikoonomii kana asiin ga'uun cimina. Filannoo biyya alaati warra humna guguddaa qaban itti duulasan uummata ummadii hiriirsee filannoo mo'atee biyya tasgabbeessuun cimina. Cimina kun waraana halkanii guyyaa nurratti baname san uummanni garagaree akka duuba dhaabbatu godhee kana ofirra to'achaa jiraachuun cimina. Hanaaf eenyu biratti onaan jette han miidhamuus uummata han to'achuu qabus uummata uummanni keenya akkuma fuula waraanaa dhaquudha kaka'ee dargaggoonni ka'ee bahe kanatti karaa diinagdee kan jiru kanas waraana kun baay'ee waraanatu baname waan amma samuuna deemaa jiru kun kakaasu yaallee jirra haxinnaattu malee waraanatu baname waraana maali waraana diinagdee baname maaliif qarshii biyya alaa to'atanii jiran qarshii biyya alaa biyya keessaa harka isaanii jiran isaan waraana lammataa banan jechaadha. Daldala hoo warra amma biyya jeeqaa jiru kanatti harkaa qaba. Sanaan kaardii dhumaa fayyadamanii waraana banan jechaadha. Kuni waraana biraati bar akkuma achi meeshaa qabannee kilaashinkoofii qabannee dhayne sana naannoo keenyatti waan uumamaa jiru kanas immoo fuuldura dhaabbachuun uummata keenya dargaggoo keenya qarree keenyarra beektota keenyarra jaarsota keenyarra eegama jechaadha. Yoo harka wal qabanne yeroo gabaabaa keessatti karaa hundumaa fuula hundaanuu mo'atanii ba'uun salphaadha. Uummata keenyarra eegamaa jedhu ergaan qaba anas dabalatee jechaadha. Dhimma biyyoolessaa irratti jirra biyya akka biyyaatti fufsiisuu dhiisuu yeroo itti diina wajjin huunee wal qabnee irra jirra. Kanaafis deeggarsi uummataa miirri uummataa kaka'umsi uummataa baay'een nama boonsudha. Seenaa dhumtillee kan agarsiisu kana waa'ee biyya isaa irratti qalbiin beeku uummanni biyya kana dhimma dhuunfaa isaa irratti wal dhabuu danda'a malee isaa dhimma biyya isaa irratti qoosu miirri amma argamullee kana. Kanaaf akkuma jalqabnetti akkuma miiruu amma jalqabneen inni injifannaa waraana kana injifachuudha. Waraana isaa adda waraana qofa miti waraana isaa dinagdee akkuma boona waa'ee jedhanitti isaas injifachuu danda'utu nurra jiraata. Komaandi poostiin gabaa kanan nu keenyatti uumameera baay'ee natti tole dhugaa dubbachuu baay'ee natti tole. Sun cimuu danda'utu irra jiraata. Miidiyaa kabareejis argatee humna guutuudhaan itti deemamuu danda'utu irra jiraata. Sababiin isaa qaala'insi jireenyaa kun haadholii hiyyeessan jalaa galaafachuu danda'a waan ta'eef komaandi poostiin sun cimee hojiitti galee hundumaa hirmaachisee tarkaanfii sirreessaa fudhachuu danda'utu irra jiraata jireenya mana kaltuuma. Egaa waan hedduu nuu kaastanii keessatti iyyuu haala yeroo biyya keenyaan ol qabsiisne shiroonni diinagdee raawwatamaa turan ka'umsumarraa maal fakkaatu kan jedhu ka'umsi isaa durumaa harka garee juuntaa keessa aangoo waan turee fi sanaan wal qabatee ka'umsi isaa achi akka ka'ee fi hundumaa dhuunfachuudhaan waraana lammataa ammas biyya keenya irratti bananii akka isaan jirani shirri kun immoo sirriitti irratti dammaqamee akkuma waraana kaanii tarsiimoon taa'ee fi irratti hojjetamuu akka inni qabuu fi yoo kana ta'uu baate garuu uummanni miidhamuu akka inni danda'u gama diinagdeetiin waan amma jiru kun immoo rakkoo nam tolchee akka inni ta'e baay'eensaa kan ammoo dandamatanii mo'atanii bahuu keessatti hundumtuu ga'ee isaa ba'achuu akka inni qabu bal'inaan nu kaastanii jirtu. Keessatti iyyuu biyya keessatti oomishaa fi oomishtummaa guddisuudhaan meeshaalee alergee dabaluudhaan dhimma misoomaa irratti bal'inaan hirmaachuudhaan yoo immoo waan badaan jiraate immoo uummanni keenya akkuma amma duulaa jiru kana saaxiluudhaan hudhee qabuudhaan yoo waltaanee hojjenne shira diinagdee kana keessa dabarree mo'uu dandeenyaa. Kana keessattis qoodi mootummaa dabalatee hundumtu murteessaa kan ta'e gaanu kaastanii obbo Nawaay Magarsaa Ayyuub Xiinxalaa diinagdee akkasumas Piroofeesara Gargaaraa Alamaayyoo Gonfaa Yuunivarsiitii Naannoo Oromiyaa irraa barsiisaa seeraa asitti argamtanii yaada bal'aa nu gumaachitaniif irra deebi'ee maqaa hordoftoota OBN guddaan isin galateeffadha. Fayyaa ta'aa galatoomaa. Galatoomaa.
Kabajamtoota hordoftoota OBN mariin keenyaarraa kana fakkaata ture. Isin mariisisuudhaan isin waliin kan ture ogeeyyii istuudiyoo magaalaa Finfinnee dabalatee Abbabaa Asraati. Qophiileen OBN afaan itti fufu akka hordoftan isin affeera.